Ofirraa hin dhoorkaa? Laakiin gaafaan akkana miicee si micciiree tamaam duutuu bichaa gumaa kafaluuf hin sodaatin warra isaaniiti. Bishaaniin bultisina. Bishaaniin yoo fete zeeta dhuytee abirtu sannan galchu. Tamaam yoo dhalaa taate dhuftee waraqaatiin leesh xirta. Leesh xirta. Leesh siin jira amma yoo sii ta'e. Leesh xirtaati. Leesh xirta. Eessana tuffatte intalati? Ganaa waraqaa miti. Eessana tuffatte? Ilmaan guddifatan okotuu deemtaa intala? Ilmaan guddifatan okotuu deemtaa? Ilmaan guddifatan okotuu deemtaa isin jee? If jibbite? Ati abdii fi miti kan dhufte. Deebi'ee dhufeetiin jira. Maaliin deebitee duniyaan maal qabattee za'a tana qabattee dhufte jechuun keessan oolamu. Dhugumatti waan nama gaddisiisaa waan nama ajaa'ibsiisaa ta'e jechuudha. Wanni nama ajaa'ibsiisaa ta'u maali yoo jettan, hordoftoota kabajamtoota kiyya, intalti tun kalee hangam takka hulaa dhadhooytee dhadhooytee irraa banuu didee, aakhirarra gaa dhalaan dhalaadhaa jee irraa banee walitti utaallee asiidiin fuulatti si naqeettee deemte jechuudha. Asiidii san duraayis rabbi na baase, gizeen silaa deebi'eetiin ablumaan garaa kaaya jee afmee ilmaan kiyya kana jee waa meeqa if qabe jechuudha. Sanumaafuu kabajamtoota daawwattoota kiyya, dubbii qabdi dubbiin tun anarraan ta'in jechuurraa waan takka takkaas obsaa beekadhu, duniyaan tun hangam takka dubbii qabdi, duniyaan tun yaa'ii qabdi maal maal warreen jettan yoo jiraatan anumarraan hin ta'inii jeeti malee, silaa la'innoo anaatutu jaartii duraati, anaatu hinaafee manatti isii barbaaduu qaba malee isin deebitee mana na barbaaduu hin qabdu jechuudha. Sanumaafuu galgala kanaas dhufteeti hulaa tumtee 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 irraa hin banuu dide. Dhugumatti sodaattuu ta'een irraa banuu dide. Zamana ammaa waan ati ofirraa dhayine, waan ati ofirraa dhayine, waan ati tuffattuutu waa si godha. Wanni ati tuffattu tuffatamtuu, wanni ati tuffattu wayi si gooti. Sanumaafuu odoo isii sodaadhee odoo hin ta'in gizeen qabe harka kiyya qabina harka kiyyaa kana keessan geessu. Akkanittiin akka nama risaa rifuutti isii rifaa na biratti isiin basiixa basiixa jechuudha. Sanumaafuu yaani wanni ati ofirraa dhayine wayi si gooti. Sanumaafuu daawwattoota kabajamtoota kiyya, isinitti isin dheeressu jechuudha. Isuma isiin si bira jira. Si bira jira jettee akkasitti naan dhaadatu san isa dawwaleen jira. Yaameen jira. Dhufu jira jechuudha. Maaliin akka celtee narraa dhorkatta moo narraa dhorkattu, kilmaa sanuma bichaan gaafadha bas. Kilmaa sanuma bichaan gaafadha. Jaarteetti eega fuute naan ibiraanuu fuute moo naa tumsiisuu fuute moo, wahuma lama bicha adda naa baasiin jaan jechuudha. Waa inni naan jiru walumaan kalaallu ta'a hanqa dhumaatti daawwa. Salaamtaan ta rabbiitiiti obboleessi kiyya. Salaamtaa jettu dura. Salaamtaa naaf itti walitti hin qabnu. Qumaaxaa salaamtaa walitti qabachuu. Qumaa xaanaan hin jin. An zaa ol seen turaa jecha naan hin jin. Maaliif ni hamtu? Zaa ol seen turaa jecha naan Maaliif ni hamtu salaamtaa? Jecha naan hin jin. Yoo salaamtaa na Sii taanaan kilmaan an si gaafadhu. Sin jeebar. Kilmaan an si gaafadhu naa deebisiitii hulaati jedhu dugda agarsiisi. Saniifuu Maaliif hamtu salaamtaa na jalaan jenne? Ani jaartii ta'e naan tumsiisuuf fuute moo? Naan qaceelchuuf fuute moo? Duniyaan gaqqabaaf fuute moo? Maal ta'uudha? Akkana qaqqabdii akkana tumtu fuute. Jaartii zaaqni sitti ergan. Tamaam. Ani ashangullitti itti deemtu yoo Nasitti qabachuu erge. dadhabde firraayis qabee dhiiga sareen hin godha. Tamaam. Sanumaaf utuu meettee natti ergite. Mootuu meettee natti ergite moo? Nasitti Moonaan erge moo? qajeelchuu fuute moo? Duniyaan gaqqabsiisa. Kana maqaa keetiiti. An firaa dhorkuu dadhabeeti. Waan maalitti quba qaba? Mana Firraa hojii dhorkuu saayisii dadhabeeti saayisii akkasittiin akka nama huccuu miicuutti miicee hootu isaan natti nutu tana harree namni jibbee firaa mogga darbee fuutee ijaarte teena. Tarafni hande. An salaamtaa si wajjin hin qabu. Tarafni hande. Salaamtaa si wajjin qabu. Namni salaamtaa wajjin qabne maaliif ni hamtareen? Tumii jettee natti Maaliif ni ergite. hamtu? Tumii jettee Salaamtaa natti naa ergite. An salaamtaa wajjin qabu. Salaamtaa wajjin qabnu? Naati salaamtaa Yalla wajjin naas qabnu. yaamin narratti sin dawwalan anallee salaamtaa eeggatan wajjin qabanne. Salaamtaa wajjin qabnu, tumii jettee natti ergite, waan takka bichaan si gaafachuuf ilaal. Dhorkattamoo hin dhorkattu? Nama keetiin firra dhorka. Dhorkattamoo hin Firra dhorkattu? dhorka. Akkasi dhufte firra dhorka. Ani gaa kalee mana kiyya siin natti erge, akka saanaan siin natti erge, tumietteeti natti ergiteeti. An dalagaan nama Tumietteen an natti ergite. dalagaan qaba barii yeroo nama walitti Tumietteen erguun natti qabu. ergite kalee wal mariidhaani malee. Dalagaan qaba barii yeroo nama Abdii walitti as erguun qabu. abdii as jiraayin filma keessan naa galee Bu'aan jira. harkadha. Bu'aan Filma harkadha jira. keessan abdii as jiraayin isiin jettu ofirraa dhorkee akka meetta kana garteemi hin irraanfatin. Ba salaamtaa na ilaalchuu dees. Salaamta si wajjin qabu. Salaamtaa kana An ilaalchuu salaamtaa si wajjin Maal ayyaamtoon? Siyaamurraa Maal dhimma hin ayyaamta? qabu. Siyaamurraa dhimma hin qabu. Ana dhimma qabaatu kun. Waa'ee narraa ilkeen isiin ajiniin. Intal foon dhabde. Foon hin dhabe. Foon dhabde. Ilkeen tiyya suqqisaasoo. Ilkeen tiyya suqqisaasoo. Asiitiin si Dhukkuba dhaqa. dhukkuba na dabarsuu deemtaa? Anaa dhukkuba qaba. Yaa dhukkubtitti. Yaa akiraa. Asiitiin fuula kiyya nama hixaati. Wallahi yoo si Eessa keessa intal gurbaa? Mana eegtaati hin agarre siin jee, maal feeta? Kamtoo feetati? Abbali bakka dalagaa dhaqeetiin dhabee. Bakka dalagaati jinniidhaa si eega. Maal jechuu kooti saati? Maal jechuu kooti? Maal jechuu kooti? Maal jechuu kooti? Mataa kanaan si basheessa. Ana mataa nama keessa. Yaa bu kabajaa fi godhe. Laallaa darsa keetiin laa kunoo laa kunoo. Aannan kana giyaa mi'aawati kabajaa fi godhe. Kabajaa fi godhe. Kabajaa fi godhe. Kabajaa fi godhe. Kabajaa fi godhi. Kabajaa. Abdii abdii naa Kabajaa. seera. Oka kaata. Mana kiyya barbaadda. Kabajaati oka kaata. Mana arriif abdattee mana kiyya na dhufte. Taayi. Maaliin taa? Taayi. Maaliin taa? Taayi. Bakka keessee baasi. Bakka keessee baasi hin jiru. Laa. Kunoo qarshaa keetis laa. Meeshaa fi caccabsin. Meeshaa fi Meeshaa fi jinni si Kabajaa odeessa. fi godhi. Ati meeshaa fi jinni si odeessa lubbuu namaatiif meeshaa oli fidda. Taayi. Kan qaafannee lubbuu namaatiif meeshaa oli fiddaati. Taayi Lubbuu hangaa. namaatiif meeshaa oli fidda. Taayi naamusaan. Maal Taayi. jechuun oka kaaddu lubbuu namaatiif Maal barbaada? qabeenya oli fidda. Qabeenya kan akkanatti hin ta'e. Qabeenyi akka natteetta. Akkanatti. Akka natteetta. Usmee qabeenya akkanatti. Abdi mana kiyya barbaadda. Ayya si bira. Mana kiyya barbaadda. Guyyaa Abdi mana kiyya barbaadda. 3 guyyaa 3 guutuu. Abdi mana kiyya Guyyaa barbaadda. 3 guutuu maal abbaa keetii kan Usmee telefoona dhukkatti si naqeetiin si baasanii. Abdii si egaa. Abdii si egaa yoo jiraate dirqina irraa fuuta. Dirqina irraa fuuta yoo jiraate. Dirqina irraa fuuta isin jira yoo jiraate. Dirqina irraa fuuta. Dirqina irraa fuuta. Dirqina irraa fuuta. Dirqiin sirraa fuudhee si garsiisa ummata. Dhalaa akka ta'e keeti. Dhalaa akka ta'e keeti. Dhalummaa teetiif Dhalaa akka ta'e keeti. Dhuftee mana natti taataasa. Eessa kan na hubatteeti? Filadhu asii teessu. Ammoo amma sin naqee si garsiisa. Fidadhu mee fidadhu asii teessan fidadhu eeyyee. Fidadhu. Maal na qabdeetuudhaati. Fidadhu sin qabne mee asii teessan. Maal jechuudha? Kainan naqi haa. Kainan naqi. Akka sirraa iyyaa sin hin Kainan naqi. Humni tee afaan irra si galtee kanatti fuula kee kana si bashabbashee si garsiisaati. Humni tee afaan irra si galtee jirti. Na basheessa haa kai. Kai na basheessa haa hottu. Na basheessa hottu. Na basheessa. Darsuma kee kana darsa kiyyaraa dhimma darsuma kee kana jijjiirraa. Ni jijjiirraa. Jibbitee. Ni jijjiirraarraanis. Mana kee kanaa jijjiirras garsiisa. Wallaahi. Wallaahi bilaa darsa kee kana guutuu. Kabajaa fi godhi. Waan feetan darbe. Uskun. Us. Intal. Intal. Darsa kiyya ciruu dhufte. Intalas. Darsa kiyya ciruu dhufte. Garaatiin laayisi. Yaata mana qubaamaa. Akkatti si jijjiira. Osii gattaa. Jibbitee intal. Intal gattaa isi. Jibbitee. Maammee keessa fidadhu haa Maammee. Maam. Sittiin maammee barbaada. Anammoo. Sittiin maammee barbaada. Adama si miti takka ta'e Sittiin maammee barbaada. Sittiin maammee barbaada. Atummaa namni mataa ofirraa dhorkine agarsiisa. Ani gaa. Maal abdattee kophaa ta'e na dhufte. Maal abdattee kophaa ta'e na dhufte. Asii Haa fidadhu asii fidadhu. Laa kunoo laa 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 qumaamitti mana qumaamaa tusi. Yaata mana qumaamaa. Mana qabda. Mana qabda. Mana qabda. Mana qabda. Mana qabdaati. Yaa guddaa fa'a. Silaa mana qabaate. Silaa mana qabaate. Barbaada kiyya qabda malee. Abbiitii mana qumaamaa laa. Arrata kiyya qabda. Godhime. Mee maaltu na gaara? Toffee kiyya qabda. Eenyu? Toffee kiyya qabda. Toffee kiyya qabda. Maal takka na godhatu? Toffee kiyya qabda. Gurraachi. Toffee kiyya qabda. Eenyu hoy? Wayii na qabda. Toffee kiyya qabda. Osii ta'e. Osii ta'e. Osii ta'e. Eessa tuffattee teeti? Osii ta'e. Eessa tuffattee teeti? Osii ta'e intala. Kolkolee kolkolee. Ana hatu kolkolee. Ana. Ana hatu kolkolee. Ana hatu kolkolee. Hatu kolkolee. Hatu kolkolee. Ana hatu kolkolee. Ana hatu kolkolee. Ana hatu kolkolee. Wai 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 wai. Hangaa turaa. Eessa na hubdatti? Eessa na hubatte? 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 Eessa eessa na hubatte? Narraa cabsaa kai. Kai narraa cabsaa kai. Kai narraa cabsi. Kai narraa cabsi. Kai narraa cabsi. Kai narraa cabsi. Narraa cabsi kai. Narraa cabsi. Sirraa hin jaasa. Ati na asumee ati eessa na tuffattee mana kiyya barbaadina dhufaa. Gadhiisi. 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 Du'aa dhufteemi. Du'aa dhufteemi. Ajjeeses deema. Harka balleessu dhufteemi. Mee asiitiin. Asiitiin mee. Silaasitti dhaqa. Waan na qabe siin himu. Asiitiin mee. Silaasi kana si tana. Ayyee. Akka itti argattu. Asitti uruma kee kana. Mee asiitiin fidadhu amma. Beekaati silii sadamtitti gattaa'e. Fidadhu asiitiin. Gattaa'e. Fidadhu asiitiin. Fidadhu asiitiin. Fidadhu asiitiin. Fidadhu asiitiin. Fidadhu asiitiin. Itti naqe maaltu na dhufa. Fai fidadhu. Nanaaf si dhufa. Maal na dhufa. Kai nan naqee siin deeme. Nan naqee siin deeme. Nan naqee kai. Akka na nyaata. Na nyaata. Na nyaachuu feeta. Kai nan naqee. Abdiin si egaa. Jennee dhaabbanni nu hojii Hojjeessu deemta. Yoon sin naqe maaltu dhufa? Nan naqa kai. Kai nan naqee. Kai mee muxxee nama qabdaa nan naqee. Muxxee afuriin gaafa. Sin naqee si garsiisu. Kai nan naqee jibbitee ilmaan guddifatan kuttite. Ilmaan guddifatan. Ilmaan guddifatan. Ilmaan guddifatan. Hin deemta maleeti. Waan biraatiin dhufu si godha. Waan biraatiin dhufu kana hin Anammoo. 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 Hayyee nadhe. Nadhe haa hunoo asiitti sana naqe. Asiitti sana naqe. Asiitti sana naqe. Mee arga bahi, arga bahi, arga bahi, arga bahi, siin jedhe, siin ajjeesa. Gabbayi mana kanaa gadi hin baatu rakkoo. Summee intala mucaa godhiti. Eessa na tuffatte taate? Tumaan ajjeesa isarra. Lubbuun ta'e irraa si booqatti. Lubbuun ta'e sirra booqatti. Lubbuun si booqatti. Lubbuun si booqatti. Waan takka fudhatin. Lubbuun si booqatti. Waan takka fudhatin. Lubbuun si booqatti. Lubbuun. Lubbuun haarabaa kanaan. Baasee ta'etis baasee tiyyaas baasee. Haaraba na qabda. Ee. Haaraba na qabda. Haarabaan si qabee. Akkamiin si godhate? Akkamiin sirraa ta'a? Haarabaan irraa Jaarsa si dhiisee maal narraa barbaaddan ta'a? Kalaas kaarabaan irraa. Maal narraa barbaaddan? Kaarabaan irraa. Kana booda kalaas ganaafis. Kalaas kaarabaan irraa. Naafisii wal Kalaas kaarabaan dhufee irraa. as baasu. Dhufee as. Laal. Intal eessa na tuffatte? Kalaas kaarabaan Eessa kan na tuffatte? Kalaas kaarabaan irraa. Eessa na tuffatte? Gandooraan qabdu intal. Ollaa fi jinni. Ollaa fi jinni. Intal kaarabaan na qabdu Eessa jira. abdatte? Kaarabaan na qabdu. Waliin naan ijjeesu. Waliin naan ijjeesu. Jiru na qabu jiru. Waliin naan ijjeesu. Waliin naan ijjeesu. Waliin naan ijjeesu. Habaa'ira. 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 Duuba habaa'ira deemu kamiin si godha? Mee gabbee ah. Ara gabbee ah. Hokkaa yaa sodaattu, yaa sodaattu, maafi yaa hokkaa mi hokkaa. Yaa sodaattu hokkaa mi. Mee maafi yaa hokkaa mi hokkaa. Yaa karbaa kottu re onnee qabaattee onneen dhalaa taate. Isiin akkana garaa kiyya na gubde kana. Yeroo yaa rabbii kiyya akkuma irraa ta'e intala tana irraa ilmaan guddifatu na kutuu deemti. Daawwattoota kiyya akkam irraa ta'e tamme. Mee intala tana irraa akkamiin ta'a? Intalti dhiiga qomaanaa xireessite akkamiin tame? Ilmaan guddifattuu na kutuu deemti. Ha? Sodaattuus ta'e. Naamusaanis mana keessa taa'e. Bikkaan itti irraa ba'u dhabe. Hoggu takka isaa dhufe hulaa tumee hulaa bannaan jedha. Arrammoo dhufteetiin isa manatti awwaallattee. Inni eessa jira? Jettee hulaa tumu jirti. Akka inni mana kana hin jirres quba qabdan jechuudha. An ifiifin quufeen irraa deemii yaa hin danda'uu jee. Yoo edda sammuu tan hafuuraan fudhachiisettes ilmi namaa sammuu hafuuras hin fudhachiisu. Narraa bahii jeenitiin isaas firraa baase, inni mana kana akka hin jirre ni agartan. Viidiyoo irratti illee akkasumatti isiniif hin maru jira. Intalti tun maal barbaada dhufte? Intalti tun maal barbaada dhufte? Kunoo laata akkanatti garaa gubde gaa'ii meeshaa mana kiyya jirtu meeshaa meeqa kunoo akkana ciccirte meeqa akkanatti asi balleessee hodhe jechuudha. Arguu jirtan hordoftoota kabajamtoota kiyya, viidiyoon tun guutuu ragaa. Tana booda anaan mana sitti itti dhaqa. Bikka akkanatti if abdattee ani jabdu jettee darsa manaa guututti darsa manaatis cirtee akkanatti waan manarra hunda cirte kanatti hangaatu kalaas. Ani ganaa yoon isii jala hafe dhalaa miti kalaas. Yoon isii jala hafe dubbiin barbaaduu duniyaan haadha ayiiti jettaniimi ifin mana dhuftee na barbaadu jirtan. Yoon isaan irraa deemi jiru duniyaa siitu haadha dubbiiti. Jaarsa keeti ol naqi jetta. Awwaaniin arkuun arka. Nagayaan ilmaan kana guddifadhaa yoon jee ilmaan guddifatan natti hin deessu. Walaa intaltini walaa isallee. Ani isa dhimma irraa hin qabu. Yoon isii jala hambisuu fedhe, yoon akka hangaatuu bira hin dhayne godhe, guyyaa takka natti hin fudhatu. Bas jireenya kana isaaf jee namaa wajji wal lolaan ooluu jeetiin isiillee dhiisee walaa isallee bakalaas isuma biratti hafii maqaa kiyya nan kaasinii jee dheengadda gizee inni ilmaan hin laala jee dhufusan hulaatti cufe, hulaa irraa banuu didee ijoollee agarsiisuu didee kute jechuudha. Siitu awwaalee si bira jiraa jetteeti dhuftee galgala irraa hulaatumu jirti, irraa hin banuu dide. Dhiiroo maaliin deemti? Lubbuun gaafa dhalatte duutee isinis dhalaanis dhalaa jeetiin ulaa irraa bane. Maaluma abdattee akkanatti ulaan irratti tumtii jeetiin irraa bane jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Gizee ulaa bantee namni illee wajjin jiru isii qofa gaa'ee ulaa isii duuba jiraatan hin beekne, gizeen irraa banu isuma qofa. Akkasitti isa keessattee gaa ol kuttee darsa kaan caccabsitee kaan maal maal goote humaa rakkoon qabu. Laakiin harka kiyya na balleessuu deemti. If jibbitee jirti, ilmaan guddifatan kutuu deemti. Walaa isaa walaa isiilleen isaan lachuutu ilmaan guddifatan kutuu deemti. Tana booda kalaas. Ilmaan ojoon duu dhalaan akka tiyyaa duba gizee fuula kiyya na balleessuu deemte. Ha? Ani hoggaa sangaa du'ee qabriin ciisu akkamiin if godha? Dhalaan akka tiyyaa odoon ilmaan kiyya jee manatti dhuftee yoo lubbuu na baasuu deemte ani sanuma keessaa booyitini. Tana booda duniyaa haadha dubbii duniyaa yaa hidhiisi warreettan gana booda kanaan ganaan itti ba'u ta'a. Eegana jalaa hafuu diddee hangaatuun na dhiisuu diddee abdiis akkasumatti isaan galgala irraa dhufanii manatti yaa'ii kana godhan taate lubbuun gaafa dhalattee duute gaa bikka silaa isiin loltu bikkaan nan silaa lolu isiin dhuftee manatti naan lolte na tumu jirti arguu jirtan jechuudha, lubbuun gaafa dhalattee duute. Hangaatu tana booda shaararra bikka isiin deemtuttis bikka isiin dhaabbattuttis. Jala fiigee qabee ablee hudduu kaasu wallaalle. Ijoolleen tiyyatti cufa mana kiyya keessa waa meeqaan naa jira. Saniifuu mana kiyya ka ijoolleen tiyya jirtu banuun feene. La'innooleesh akka tasaa isiif duratti ergee isii yoo jala jiraattee inni yoo jala jiraatee hin beekaa jeetiin ulaa tiyya hin banin. Wal mari'atanii kana oo dalaganii hin beekaa jeetiin arra jala gaffiigee qabu si wallaale hulaa ijoollee tiyyatti hin banuu jeetiin kana hunda dalagee jechuudha. Haa ta'u anaa bikka isiin jirtu jala deddeemee hudduurra isii dira. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya bakka akka na tuffattee manatti darsa kiyya cirtee kaan gootee kaan gootutti anaatu jala deemee anaa jala dalaga. Kalaas lubbuun gaafa dhalattee duutee tana booda daawwattoota kabajamtoota kiyya narra laalinaadha. Viidiyoon tun arra ragaadhaa borichi ta'isi. Nama hunda bira akka geessu share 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 walii godhaate hangaatu naarraa dalaga gana booda.